Waa'ee tokkummaa Itoophiyaa dubbata. Nu Itoophiyaa ijaan gurraanillee dhaga'uun feenu. Never duunee awwaalamna malee har'a irraa qabnee Itoophiyaa dhaga'uun feenu. Waan kana lamuu akka nutti hin deebine. Nuti cinaachi keenna gubatee jira. Nafni keenya cinaan muramee dhumee jira. Kalee malee guyyaa dheengaddaa Baniishaangulitti ilmaan Oromoo waan godhan argu jirtan. Isin nagaa uumnattan. Nagaa uumna jedhee Joohar biyyatti gale. Nagaa dhabee mana hidhaa seene. Nasbee isaa Rabbi baase. Rabbi nagaa isa deebise. Yaa obboleeyyan tiyya, wal hin sobnu. Wal hin sobnu. Kan biliis xiqqoo mana eegaa billa aleeyka. Gaafa biyyatti galan Baqqalaa Garbaa waliin Wallagga dhaqanii waraana Oromoo irraa hiikanii galchan. Waraanni sun summii nyaachisanii dhume. Namni waan jara sanii dubbate jira? Hin jiru. Har'allee ammootuyyuu waraana Oromoo ka dhiiga ufii jiiyse hidhannoo hidhatee diina ofirraa furguggeessaa jiru dura dhaabatanii tokkummaa Itoophiyaa maaliif faarsan? Haraama aleyka, wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi.